Raadiyoo Madda Nageenyaati. Raadiyoo Madda Nageenyaa sagalee uummata bal'aati. Madda Nageenyaa. Madda Nageenyaa. مرحبا مرحبا يا رمضان، أهلا أهلا يا رمضان، بقدو في تمنى قمتودان سمنا، بقدو في تمنى قمتودان سمنا. مرحبا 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 يا رمضان، أهلا أهلا يا رمضان، بقدو في تمنى. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jalqaba irratti warroota Madda Nageenyaa baga ittiin isin ga'e jecha, akkasumas immoo jaalawwan keenya, firoottan keenya kan biyya keessaa fi ala jiran mara isaaniitiin baga ittiin isin ga'e jecha ergaa kana naa dabarsitan jedheen abdii qaba. Baga walumaan geenye irra deebi'ee baga ji'a kabajamaa, ji'a khayrii kana gaandumaa baga ittiin nu gaheen jedha. Akkasumas firoottan kiyya aanaa Dawwee Arabaa keessatti, akkasumas godina keenya jalatti, akkasumas uummata Itoophiyaa mara, Oromoo mara, akkasumas Itoophiyaa mara, uummata Musliimaa mara bagatti isin ga'e jechuun barbaada. Sentee baatiin seenaa injifannoo Badrii, injifannoo Badrii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warri Raadiyoo Madda Nageenyaa hundi keessanuu baga jala bultii soomanaati isiniin ga'e isiniin jecha, ummata muslimaa hundaanuu baga jala bultii soomanaatiin gahee. Ummata Oromoo soomana gammachuu kan rakkoo amma dhufte tana nurra dabarsuu Rabbiin nu haa godhu. Soomanni baranaa kun kan gammachuu qabu Rabbiin nu haa godhu. Ummata keenya rakkoo keessaa kan itti bahu, kan itti bilisoomnu Rabbiin nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Alii Hasan, Jibuutiirra. يا باغي الخير أقبل أقبل، ويا باغي الشر أقصر أقصر. Toltuu ka barbaaddu hammuma dhiyaadhu, hamtuudhaan ka deemtu dhaabbatu soybadhu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jalqaba irratti hordoftoota Raadiyoo Madda Nageenyaa cufa bakka jirtanitti baga Rabbiin isiniin gahe. Ji'a barakaadha, ji'a khayrii kana baga Rabbiin isiniin gahe. Kan dhufuun illee Rabbiin walumaan nuun haa gahu. Firaa fi maatii keenya wajjin. Meeqa kan bara darbe wajji soomannee barana hanqatee, isaaniif illee Rabbiin rahmata haa godhu. Obboleewwan keenya, nama ji'a kana keessa toobatee, toobaan isaa irraa taqabbalamtee, sadarkaa gaarii argatee, khayrii ji'i kun qabu cufa dalagatee Rabbiin biratti milkaa'u Rabbiin nu haa taasisu. Bakkuma jirtanitti Rabbii keessa sodaadhaa. Ija keessaniin, gurra keessaniin, miila keessanii fi qalbii keessaniin, harka keessaniin bakka jirtanitti Rabbii keessa sodaadhaa. Karaa khayri irratti wal gargaaraa, hamturraa wal dhorkaa. Bakka jirtanii sagalee isin dheeressu. Baarakallaahu fiikum. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hojjettoota Raadiyoo Madda Nageenyaa hundaaf duraan dursee baga ayyaana jala bultii ji'a Ramadaanaa kanaaf isin gahe jedha. Akkasumas namoonni baga itti isin gahe jechuu barbaadu, duraan dursee hojjettoota Raadiyoo Madda Nageenyaa maraaf, kan lammata uummata godina Walloodhaa hundaaf, akkasumallee ummata keenya buqqa'ee mana oowwaa keessaa bahee ala jiru maraaf baga guyyaan kana geessanii jedha. Akkasumallee ilmaan Oromoo kan kutaa 11 san maraaf baga jala bultii ayyaana Ramadaanaatiin isin gahe jechuu barbaada. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya qaqaalee fi gagaarii, warroonni miidiyaa RMN jalatti argamtan, Raadiyoon Madda Nageenya jalatti argamtan, بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، ربي isinirraa haa jaalatu. Baga Rabbiin jala bultii Ramadaanatti walumaanuu nuun gahe. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. Obboleeyyan keenya, keessattuu warroonni Raadiyoo Madda Nageenya, baga Rabbiin Ramadaan kanallee walumaanuu nuun gahe. Maashaallah, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Jajjabaadha obboleeyyan keenya. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. Biyya keenyallee Rabbiin nagaa nuuf haa godhu. Ummata kanallee Rabbiin nurra haa qabu. Kanaafuu jajjabaadhaa isiniin jenna, tokkummaa cimsinu. Baarakallahu fiikum obboleeyyan akiraa, obboleeyyan musliima, rijaala wanisaan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota madda nageenyaa jirra jirtu, baga jiraattanii, baga rabbiin bara kanaanillee isin gahe. Warri hordoftoota madda nageenyaa taatanis, warri keessa dalagdanis, kan kee jirtanis, kan ala jirtanis, rabbiin baga rabbiin bara baraan isin gahe. Inshaallah bara dhufu sa'a kanaatiin isa bara gareetiin bara bara nama marmaru rabbiin nu haa taasisu wajjumaani. Gamaddi nageenyaa akkuma beekamu waggaa lammaffaa isaatii kabajatee jira. Waggaa sadaffaa isaatii inshaallah nama jaalalaaf kabajaan bakka takkatti deebi'ee bilisummaadhaan kabajatu rabbiin nu haa taasisu inshaallah. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، obboleewwan kiyya kan garee raadiyoo madda nageenyaa jalatti argamtan hundumti keessanuu bakka jirtanitti nageenyi rabbiitii fi rahmanni isaa isinirra haa jiraatu. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ثم الحمد لله. إخواني وأخواتي kan rabbiin bara baraan nu gahate, ammallee nama jiraatee waggaarraa waggaatti darbu rabbi nu haa taasisuuti. Nama soomana kanallee soommatee irraa jaalatamaa irraa qeebalamu rabbi nu haa taasisuuti. Rabbiif insha Allah gabrittii dhugaa, gabricha dhugaa rabbi nu haa taasisuuti. Obboleeyyan kiyya kan bara darbe soomanii barana dhabanillee rabbiin insha Allah biiznillah jannata firdoos keessatti darajaa olaanaarra rabbiin nuuf haa qubachiisu. Duhaayii keessaniif hin irraanfatina. Adada fuula rabbii dhaabbattaniin, obboleewwan kiyya, rabbii keessaniif jecha rahmata, yaa rabbi rahmata godhiif obboleewwan keenyaaf jedha. Yaa ummata keenya, yaa ummata islaamaa kan rabbiin laa ilaaha illallah muhammadan rasuulullaatiin kan walitti nu hidhe, hidhaa shahaadateeniitiin kan walitti nu qabe, alhamdulillaahi alaa ni'mata islaam jennee nama ni'imaa isaa beeknee halkanii guyyaa rabbi shaakaru rabbi nu haa taasisuuti. Yaa ummata kiyya, yaa ummata islaamaa, yaa obboleewwan kiyya, badhaasawwan rabbii kiyyaa, ustaazawwan keenya, akkasumas obboleettiiwwan teenya, ulamawwan keenya, hundumti keessanuu bakka jirtanitti duhaayiidhaan ummata keenya, ummata islaamaa kan dhuman akka rabbiin rahmata godhuuf jaalalaa fi kabajaan isin gaafadha. Akkasumas raadiyoo madda nageenyaa bootaa nuuf laatuu keetiif hedduu si galateeffanna, nuuf jiraadhaas niin jenna. Rabbiin umrii keessan isin nuuf haa dheerassuuti. Nama jiraatee waa karaa keerii irratti insha Allah wal sirreeffatee wal qajeelfatu rabbi nu haa taasisuuti. Soomana kanallee nama soomanee irraa jaallatamee irraa qeebalamu rabbi nu haa taasisuuti. Rabbiin haasidii fi miqqeenyaa ummata islaamaarraa rabbi nuuf haa qabu. Waan biyya keenya balleessuu fi yaa waan ummata islaamaa balleessuu fi waan ummata oromoo hunda balleessulleen rabbi nurra haa balleessuuti, rabbi nurra haa dhabamsiisu, rabbi nurra haa kaasuuti. Obboleeyyan kiyya, jaalalaa fi kabajaan isin gaafadha, bakka jirtanitti duhaayiidhaan wal cinaa jiraadha, yaadaanis wal cinaa jiraadha. Soomana kana moo nama soomanee irraa jaallatamee irraa qeebalamu, kan duniyaattis akiraattis ittiin milkoonnee ittiin gammannu, kan bilisummaa ittiin argannu, kan fayyaas diiniis duniyaas ittiin argannu rabbi nuuf haa taasisuuti. Duniyaa kanarrattis insha Allah biiznillah shabaaba diinii keessaa, akiraatti shabaaba jannatal firdoos rabbi nu haa taasisuuti. Obboleeyyan keenya hundumti keessanuu Allah yubashirukum kullukum makaana insha Allah biiznillah. Hamtuudhaan ka deemtu dhaabbadhu toyfadhu, toltuu ka barbaaddu ammuma dhihaadhu. Hamtuudhaan ka deemtu dhaabbadhu toyfadhu, dhaabbadhu toyfadhu. مرحبا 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 يا رمضان، أهلا أهلا يا رمضان. Baga dhuftee simanna, gammachuudhaan si somanna. Baga dhuftee simanna, gammachuudhaan si somanna. مرحبا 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 يا رمضان، أهلا أهلا يا رمضان. Baga dhuftee simanna, gammachuudhaan si somanna. Kabajamtootaa fi hordoftoota raadiyoo madda nageenyaa kanneen biyya keessaaf biyya alaa teessaniin hordoftan hundi keessanuu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajniif jaalalli keenya akkasuma salaamtaan teenya qilleensarraan qaxxaamuree lafa jirtan maratti isinaa ga'u. Baga Rabbiin ji'a Ramadaanaa ji'a kabajamaa kana walumaan nu ga'e. Ammas irra deemin baga hunda keenya umrii nu dheeressee har'a nu ga'e ittiin nu ga'e. Ka dhiiraa ka shamaraa hundi keessan. Akkam jirtan nageenyi keessan dansaa xiqqaa guddaan nagaa jajjabaatu uggitu nagaa qabdu. Maddii lamman xiqqaa guddaan sa'aa namaan fayyaa jirtu. Ka fayyaa hin qabne fayyaa Rabbi isiniif haa kennu. Ka fayyaa qabdan immoo alhamdulillah ja'a galata galfadha. Sagantaa keenya guyyaa roobii eebila 14 bar 2021 qabannee walitti deebinee jirra. Egaa hordoftoota keenya saganticha kan si waliin ta'u ana muhee callaa. Saganticha guyyaa har'aa osoo achi isin hin ceesisin ergaa biyya keessaa nu bira gahee qabna. Ergaan keenya waa lama. Inni tokko sababa lola kanaatiin qotee bulaan Oromoo Walloo waan meeshaa isaa keessaa firii fixee jiruuf yeroo ammaa kanatti guuttatuuf yeroo bitatutti naggaadonni adda addaa firii foorjiitii bitanii uummata keenya gowwoomsaa jiran waan jedhu ergaan biyya keessaa nu gahe. Kanaaf uummanni keenya of qusatuu qaba. Nama gocha kana dalagus manduggoo itti ergee akka inni dhaabbatu godhu. Yoo inni kan hin dhaabbanne ta'e immoo tarkaanfii barbaachisu akka irratti fudhatamu ergaan biyya keessaa darbee jira. Kalammaffaa nafxanyoonni kuruphee walii ijaaranii uummata kamisee lafarraa duguuguu qabnaa ergaan jettus biyya keessaa nu gahee jira. Maddi kuruphii kanaanis magaalaa Finfinneeti. Egaa akkuma beekamu uummanni nafxanyaadhaa kallattii hundaan nu fixuudhaaf waan godhamuuf malu hunda godhaa jira. Garuu nuti gootummaa keenyaa fi gargaarsa Rabbiitiin har'a geenyeerra waan ta'eef uummanni keenya kallattii hundaan of qopheessuu qaba. Isaanuma keessaa lafaa ka'eeti yaa injineer uummata kana lafarraa duguuguun hoggaa jettu yoo lafa san kan beektu ta'e magaalaa Harbuurraa hanga Kamiseedhaa kiiloomeetira meeqa xiqqoo takka tarkaanfattee achi tarkaanfattee ganda namaati ganda kana keessa nama hunda jira. Isaasiin Kamisee Caffaa Roobee Sanbatee jiilla kana dhiisi achuma jidduu nama fixanii fixuun inni hammaataa jedhee gaafateennan ati isaanii wajjin hojjettaayi isaaniin harka wal keessaa qabdaa kana naan jetta malee kun waan sirraan eegamuu miijee gurbaa olitti lafaa ka'ee hoogganaan garee kanaa dhukkeetti kaase jala. Hiccitii kana namoota isaanitti dhiyaatutu nu hime. Kanaaf uummanni keenya tokkummaa jabeessuu qaba isaan immoo Rabbiin walitti isaan gara haa galchu. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya egaa ergaa biyya keessaa nu biraan gahe hangas jennee sagantaa keenya guyyaa har'aa odeeffannoon eegalla. Odeeffannootti aansee fayyaa akkasumatti illeen darsii Jundii Hussein nuuf dhiyaatu waa'ee Ramadaanaatii fi akkasumatti illeen saboontuu Wallootiin kan nuuf dhiyaatu kutaa 8ffaa gaafii deebii akkasumatti illeen dhuma irratti immoo keessummaa dura taa'aa garee qeerroo Walloo harkaa isiniin qabna. Haala yeroo irratti gaafii deebii bal'inaa waliin goonee jirra. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya amma kallattimaan gama odeeffannoo isin dabarsa. Turtiin keessan odeeffannoo waliin haa ta'u. Kabajamtootaa fi hordoftoota madda nageenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Oduu guyyaa har'aa kan isin dhageessisu ana obsaatanii nu faana turan affeerraa keenya. Kaaba Oromiyaa godina Walloo aanaa Arxummaa Fursee iddoo addaa Qacen Meedaa jedhamutti Liyyuu Hayiliin Amaaraa guyyaa dheengaddaa uummata Oromoo irratti dhukaasa bante. Liyyuu Hayiliin naannoo Amaaraa kun tokko oolee lama oolee uummata shororkeessuu aadaa taasifatee jira. Dhukaasi kun yeroo baname raayyaan ittisa biyyaa akka jidduu seenee maddeen keenya madda nageenyaatti himan. Uummanni keenya of eeggannoo godhuu qaba warra ganda keessa deemee waan hin taane dubbatuuf gurra laatanii qeerroo fi qarreen lubbuu keessan harsaa gootanii biyya keessan armaan geessan wal dhaga'uu fi wal kabajuun ammas biyya keessan eeggadhaan ergaan jedhu isiniif darbee jira. Kallattii magaalaa Makkannaatiinis guyyaa kaleessaa dhukaasi dhagahamee ture akka sababiin dhukaasa kanaas wallaalamus nafxanyaan ammas balaa akka barbaadaa jirutti namatti mul'ata jedhan jiraattonni naannahasanii. Bulchiinsa magaalaa Baatii hawaasa aanaa Jiilee Dhummuugaa manaa fi qabeenya isaanii irraa buqqa'aniif deeggarsa taasisan. Bulchiinsi magaalaa Baatee deeggarsa qamadii kuntaala 50 fi boqqolloo kuntaala 50 taasisan. Akkasumas uffata adda addaa deeggarsa taasisan bulchiinsi magaalaa Baatee galatoomaa jechuun koominikeeshiniin Jiilee galatoomfateera. Dhalattoota aanaa Dawwaa Caffaa keessaa kanneen ganda Gobayyaa Garbii Shaklaa fi naannawaa sanitti dhalatan ammaaf biyya Arabaa jiran uummata keenya buqqa'eef birrii 350,000 arjooman. Gargaarsi maqaa buqqaatota Oromoo Walloo jedhuun akkuma itti fufetti jira. Lammiileen Oromoo godina Harargee kanneen biyyoota Arabaa biyya garaagaraa keessa jiran walitti dhufuun gargaarsa godhan maanguddoo Wallootti kennanii jiru. Jiilli Arsiilleen akkuma kanaan waan walitti qaban maanguddama Walloo kanatti kennanii jiru. Ilmaan Oromoo Walloo yoomuu isin faana jirra, isin nuuf fakkeenya jechuun ergaa dabarfatanii jiru. Himatamtoota galmee obbo Jawaar jala jiran irratti ragaan abbaan alangaa dhaggeeffachuuf dhaddachi kaleessa ta'amuuf ture adda cituun gabaafame. Guyyaa kaleessaa manni murtii federaalaa dhaddacha yakkaa Lidataa oolmaa beellama darbe irratti iyyata abbaa alangaa kan ragaalee golga duubatti naaf haa dhihaatan jedhu kufaa taasisuun ragaalee mul'inaan dhihaatanii jechuun raguma akka kennataniif kaleessatti beellama bulfachuun isaa ni yaadatama. Guyyaa kaleessaa himatamtoonni galmee obbo Jawaar Mohaammed jala jiran beellama mana murtii federaalaa dhaddacha yakkaa Lidataatti himannoo isaanitti baname ragaa abbaa alangaa dhaggeeffachuuf mana murtiitti dhihaataniiru. Manni murtichaas ragaa dhaggeeffachuuf dhaddacha erga saaqeen booda ragaa dhaga'uun akka dhaabbatu ajajni mana murtii federaalaa waliigalaa irraa sababa dhufeef dhaddachi akka addaan citu taasifamuu abukaatonni hidhamtoota siyaasaa Oromoo obbo Gammachuu Guutamaa OMN'tti himan. Akka obbo Gammachuun jedhanitti sababa abbaan alangaa murtee mana murtii federaalaa dhaddacha yakkaa Lidataa mormuudhaan ol iyyannoo fudhateef jecha guyyaa har'aa dhaddachi addaan cituuf dirqameera. Haa ta'u malee garuu abbaan alangaa ol iyyannoo fudhachuusaa hanga ammaatti gurmuun abukaatos ta'ee himatamtoonni akka quba hin qabne dubbatu. Xalayaan ajaja mana murtii waliigalaa federaalaa kun guyyaa 4 dura kan barreeffame ta'us abbaan alangaa amma yoona xalayaa kan isaan hin qaqqabsiisin jiraachuunsaa akka nuti irratti hin qophoofne falmiif of hin qopheessineef itti yaadamee kan taasifamedha jechuun himatamtoonni mufii isaanii dhaddacha irratti akka dubbatanii turan obbo Gammachuun himaniiru. Xumura irrattis guyyaa kaleessaa jechuunis eebila 6 bara 2013tti ol iyyannoo abbaa alangaa fudhateef ilaalamuuf mana murtii waliigalaa federaalaatti beellamni jiraachuusaa abukaatoon hidhamtoota siyaasaa Oromoo obbo Gammachuu Guutamaa himaniiru. Baqattoonni Oromoo doonii 3 biyya Yaman magaalaa Adan irraa gara Jibuutii imalaa turan eebila 11 bara 2021 dooniin garagaltee dhumuun gabaafame. Nama 60 keessaa nama 12 qofaatti lubbuun hafe. Isaan lubbuun hafan keessaa dubartii olfaa takkaa fi mucaan ganna 7 tokko kan keessatti argaman ta'uu burqaan oduu Jibuutiin gabaase. Warreen dhuman achumatti poolisii bishaanii Jibuutiin kan awwaalamanii jiran ta'ullee burqaan oduu Jibuutii kun poolisii bishaanii waabeffachuun gabaaseeti jira. Baqattoonni Oromoo biyya Yamanitti jiraachaa turan kanaan dura taa'an Oromoo Koomunitii Yaman kan magaalaa Adan obbo Abdul Baasit Muhammad Booruu Nyaalee keessatti argamu doonii 3 eebila 11 bara 2021 garagalte Jibuutii imalaa turan sababi dooniin garagalteen kan dhumanii jiran ta'uu isaanii Hegeree News Network gabaase. Egaa hordoftoota keenya oduun keenya har'aa kanuma qophiilee hafanii waliin turti gaariin. الحمد لله ربي شكر كيتي دجاني كانوا جيت وقاني اتلو دبلي كريمك الرحمن الدنيا بلدي آخرة جنتان الحمد لله ربي شكر ما شاء الله تبارك الله obboleessa keenya Obsa Hasan odeeffannoo nu dhageessisuu keetiif galata argadhu. Egaa hordoftoota keenya sanilleen odeeffannoo keenya irraa waa hubattan jennee abdii qabna. Ammalleen qophiilee hafanii waliin turtii gaarii. أول دبيك يا سلام تعالى قلا السلام عليكم هندو يا عباد الله باقا وقاقو تدئ تنجد الحمد لله زن جدو كيسنجرو ولي جلاف ولله قمد قمد والله يا كاتب سدو لبناني ربي نوقا نقينياني اتلو دبلي كيما قرهاني الدنيا قلني آخرة جنتاني. Akkam jirtan hordoftoota reediyoo madda nageenya guyyaa har'aa faayidaalee tamiraa kan waliin ilaallu ta'a kan si waliin ta'u an Alii Hassanii nu faana tura. Tamirri dafee waan daakamuuf ittiin lulluqachuuf garaacha keenya kan soomaan ooleef gaariidha. Tamira yeroo soomana lulluqannu nyaannu dafee beela nu baasa. Nyaata hedduus yeroo takka akka hin nyaanne nu godha. Tamira nyaachuun garaachi keenya bullaa'insa nyaataaf biraatiif dhangala'oo barbaachisaa gadi lakkisuun akka qophaa'u godha. Hamma gulukoosii yookaan sukkaara olaanaa ta'e of keessaa qaba. Humnas ni kenna. Feebar yookaan nyaata qaamaan hin bulloofne guddaa waan of keessaa qabuuf gogiinsa garaa ni hambisa. Dabalataan tamirri vaayitaaminoota filook aasidii B6, A fi Albuudota akka pootaasiyeem, maangaanaazii, kaalsiyeemii, maagniziyeemii, ayiranii fi koopparii of keessaa waan qabuuf jabina lafeetiif, dhiibbaa dhiigaa haga tokko hir'isuuf, hir'ina dhiigaa wayyeessuuf, fayyummaa ijaa fi sirna narvii keenyaaf faayidaa guddaa qaba. Ramadaan Mubaarak, baga nagaan geessan. Ifaan addunyaa kana Ramadaana keessa quraanni gaafa buufamu. Ammas gaafni lolli badrii jalqabamu, guyyaan zaalimni jabe adliin ol taasifamu. Ittaansee gaafni fatii Makkaa banamu, guyyaan nasrii guddaanii ittinuu dabalii kee maqaa rahmaanii addunyaa galanii akiraa jannataani. يوم فرق الله بين الحق والباطل، ويوم بيض الله فيه وجه الرسول. Guyyaatti zulmin cabee Rabbiin ol qabe adli, guyyaa akka goobana bulee 15 rasuula Rabbii fi fuulli sallallahu alayhi wa sallama saanirra jiraatu nagaaf rahmanni. Ittinuu dabalii kee maqaa rahmaanii addunyaa qananii akiraa jannataani. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، أبليين كيا خمسلمة والريلين قريلتين هند خيس أركبتن هند بخيسنو بقى ربي سبحانه وتعالى جلبلتي باتي رمضانات النجه ورسو منك إبلي صومنا ربي الراك إبل ربي نواقدو ربين حقا نبرسيسي حقا نغرسيسي الرب النغوري ور حقا دبتو ربي نواقدو. درسي إن شاء الله من دروس رمضان أو برنوتا تكا درسي لي رمضان أكاتا صومنا اتكيبالو أكاتا صومنا اتسيما النرى إن شاء الله يا ربي نجي والربي سبحانه وتعالى نعرفه سنبران قاجي يادا ترتين تيسن فانا عجرات. كيف نستقبل رمضان؟ رمضان كم سمن؟ رمضان كم كيبل؟ مال تنرى برباجس، مال تنرى ايغم، أكم تهودا قبل هريبا خاو إرام فرا غرا دمك إنسا يادنو تسديبو مال مال وان جورا إن شاء الله تكتك والإبسنا. رمضان يجون هيكون إساد لغبدو جيجو. Akkuma beekamu arkaana islaamaa shanan keessa isa tokko. Hijiraa nabiirraa waggaa lammaffaatti ramadaanni madiinaadhatti dirqama godhame. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waggaa 9 soome. Waggaa 9 madiinaa waggaa 10 ture, waggaa 9 soome jechuudha. Waggaa duraa soommanni dirqama hin godhamne. Eega waggaa 1 guutee booda soommanni dirqama godhame. Soomana dirqama godhame kanarraa waggaa 9 bicha soomane. Nabiin alayhi salaatu wassalaam achiin booda ajalli isaa itti dhufe jechuudha. Qaala Allahu azza wa jalla: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى. باتي رمضان تقرآن سبحانه وتعالى جملة واحدة بكتكا خيزة قبوفة akkuma isinillee yaadattanitti soommanni akkuma nurra dirqama godhame warra nu duraa irratti illee dirqama godhame akkuma yaadattanitti. Baatiin ramadaana فإن صيام شهر رمضان من الفرائض. Soommanni dirqama godhama waajibarraa arkaana waajibaata shuruuxa isaa adda baafatuun nurra barbaachisa. Ahkaama soommanaa baratuun shuruuxa isaa mubaahaata isaa makruhaata isaa baratuun dirqama. Kana insha Allah bal'inaan waliin tachiyaana. Ammoo mata dureen keenya maali irra akkami soomana qeeban. ورسالتي إليكم كيف نستقبل رمضان وكيف نستثمر أكمت إرى هد مدان الدمي فني إرى فايدوينو أكمت بوا يرو إسيراتي بوا بوفن تعارف بغيظة تاتاتو قياما دابتو هاتاتو مو أكا أمني غربي جو ما أحلى رمضان بمسلسل MBC أو ببرنامج CBC أو ببرنامج مسلسل مصري أو ببرنامج أو ناتا مسلسلات في فيلم أدى صمنا قبل لالات والعياذ بالله. لا والنساء من خير قبل لون. أولا الإخلاص لله ربي وجيتك عبادة قل قل ليس نيات قليلا قلبي حقدين قبنه تذنبين قبنه تن نما رت آرون قبنه صومنا غينا قبلوا قبنه. أخي الحبيب أخت الحبيبة أيام تمر وساعات يروه الدون نرتر ساعة الدون نردبر نقدي وفي النهاية يأتي العجل المحتوم زمن إيران نردبر آخر ما يئس أجل مخينا ندفع. فما لنا لا نقف مع أنفسنا سمالفهن دابن لبوتينا وجن خيساو أدو بك والقهي والتجي عالما باتي رمضانا حسين نمدرت مالفهن دابن باتي رمضان ندفت وما أدراك ما رمضان مالما سبيز وار رمضان ته رمضان مالين ديمت رمضان باتين قمن درا رحمة ربي طول ربي ولكان سيدا بدي بليسا ربي سيرترو آخر سيدا بدي بليسا يقسي عرارمي إبدر راسي عتقو. إذن قبين كين مالتا صومنا قبلون كين مالتا أمني فنيلي ورين ميديالي أدى أدى ورين أفلاما ورين مسلسلات أدى أدى والنسان قباونيف warreen ammaas wasana bahe waan adda addaatiin qophaa'anii jiran. Kan gosoowwan nyaataatiif qophaa'uu jira, kan shaashaa mana bitatuu jira, kan ammoo rimootii adda addaa waan keessa kaayyatee itti filima laalu bitatuu jira, kan ammoo tawaasula ijtimaacii barnaamijowwan adda addaa kana keessatti waan adda addaatiin qopheesse jee achi taa'uu jira. Waliyaazu billaah. Yaa nama barnaamij tokko tokko tik kokookii keessa if naqe ka akkasuma ammaas barnaamijowwan adda addaa keessa qullaa dhaabbattu taachi harka waliin tuftu intala muslimaas deebitee tasalaattu qullaa ejjiite qaama kan kee guutuun achi kee jira laata akkam taate. فما هو استعداد من يوم سكن الجنان mee maaliin qophoone jannata rabbii kana warraanta maal haa ta'u qophiin keenya. يا باغي الغير أسقط أولا ونن صومنا قوبنون ونن الرعبر بعدما توبة النصيحة وندم شديد على ما مدى من الذنوب والأوزار. أبلين كي ونن تصومنا درع كاتان تكيبلو بديب ليس كم نرى ربي ديبو نما همتو نما عرفسو نما الزناو نما هنافو نما فرامرو وانما بليسو ظلمي نمر حجته ناموس انته akkasuma ammallee qabeenyaan ta'u kana hundarraa tawbatuudha. Obboleessa kee obboleettii ta'e araarama gaafatuudha. Badii balleessaa irraa buqqa'uudha. Dilii irraa gama rabbii cituudha. Tawbaa qulqullee. فيا أخي المسلم ويا أختي المسلمة هل أحسست يوما قياتك في بيتي لا تفكرته دجين تسر ركته بل لنا توجه لبوته سر ركته وانتباهك هل دميت اجرتا يا درنك جدبنا خنك هفنا خنك Manni kee hoo eessa ta'uu deema laata laaltee jirta? Hal saa'ata calaaqatak hammeessitee jirta nama calaaqaa wajjin qabdu? Saaxibban majmuucaa garee adda addaa keessa haa taatu, olla aalii kee haa taatu, nama moggaa kee jiru, aanaa keetirraa, saaxibban keetirraa, warra manaa takkaawoo ollaa keessanirraa, goddinyaalee keessan ka adda addaa, saaxibban ilmii wajjin barattan, ka bakka dalagaa waliin jirtan, haala hammeessitee jirta? Alaaqaan siifi isaan jidduu jirtu hoo maalii? Akkam ta'uu sirraa barbaachisaa? Gama Rabbii badii balleessaa tanarraa deebitee isaan oofii irra barbaaduun dirqama sirra jiru. Hal barakaan qabeenya kan kee keessaa barakaan fuudhamee jiruu ta'e keessatti, yeroo ta'e keessatti gallaaltee agartee itti dhaqqabdee? Hal laaxasta maa yusiibunaa haadhihi al-ayyaam? Zabana amma kana keessa jiru waan lubbu'ee waa agartee jirta? Walitti qabama keessatti haa taatu, kopha kophatti haa taatu, musiibaalee dhukkuba adda addaa. Maala yaa saaxiba zambi, yaa nama diliin gubbarraan qaarte, yaa nama harkuma kanaan halkanii guyyaa dilaawu, yaa nama qaamaan halkanii guyyaa dilaawu, yaa nama ijaan halkanii guyyaa dilaawu, yaa nama gurraan halkanii guyyaa dilaawu, yaa nama arrabaan halkanii guyyaa dilaawu, iqlac, iqlac, badii balleessaa ta'e sirraa ka'ii gama Rabbii deebi'u, laan Rabbii banaadha. فالمعاصي ما تزال بصاحبها حتى تضيق صدره ويقسو قلبه ويعظم همه ويزداد حزنا. يا أخت المسلم، يا أخو المسلم، بدي بليسا واسر عشان ديمتو هم قومته دبفتتي، قلبي تيغوغوشتتي، يا دخي قدفتتي، يا دي يا درسي دبلتتي، سيد أمافتو إنو ما هم دوان سيغيشتو ودنك هم جرورك وسيغيشتو. انتبه يا صاحب الذنب الثقيل، يا نمدلين قبران قارته، يا إبيادة دمك. فالمعاصي تزيل النعمة، بدي بليس النعمة الرعوفت، قطعة سفت، فولة سقرات شومست، قلبي سدكانيست، قام خيس لاففت، رزقي تيسر رأي الرفتيا. يا صاحب الذنب، يا نما بدي بليسان هل قريب يا جوال مان خو موزيكا أسي قبا، خان نشيدوت أسي قبا، خان قرآن أسي قبا، خان هلي أسي قبا، هذه مصيبة. ضدان لا يجتمعان. يا نمدلين قبران تركان فتح أبشر، فقد تاب قاتل النفس وتاب شارب الخمر وتاب فاعل كذا وكذا. الله تعالى نمدلين قبران قارت وبلين كي خنو نمني فرشو دقو توبته، نمني زنا دلقو توبته، نمني يكاد دلقو توبته. لا تقنط من رحمة الله، رحمة ربي رغرا مرتنا، فإن ربك واسع المغفرة. ربي كان كعرار من إساب الله. يا عباد الذين أسرفوا على أنفسهم، يا محمد، يا ورب ديب ليس وثنا به، يا ورب ديب ليس دنگا تركام فته، لبو تيسن الرحمة مرتنا غرا مرتنا رحمة ربي را. إن الله يغفر الذنوب جميعا. رب بديب ليس دي فميسني غرا. فما بينك وبين أن تتوب إلا أن تترك الذنوب. إدو خيتي في إدو يك خيتي والنجرة تكيرت إما توبته بديب ليس لكسو. يا نمدلين بديب ليس قبران قارته، أبشر وأقبل قمر خير داس قرقلي قمتي. هاو رمضان قنوق رمضان يلوح ويتقرب سياس دياتيجر وأعناق المذنبين تشرئب. بدي بقوة الربدي بالليس داچلو قاجرت. هاي توبة معرودة ومواسم الطاعات مشهودة. بقتون خير دلقان رفيجر يوني في خان بدي بالليس أنا كما ليس برتاته. بيخي أن لك ربا يريدك، ربك أبدخ خطنا ومن يعمل سوء نمني يكدلك، نمني بدي دلك، نمني لبو ساميد أرارم رب برباد، يجد الله غفورا رحيما. رب العالمين أسافي أرارم. يا ابن آدم، يا علم آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك. سي أرارم جاب ربي سبحانه وتعالى. على ما كان منك ولا أبالي. خناف بلين كي بدي بليس الرهادي بنو بروس خينا خعراق بدي بليس الرهادي بودات بدي بليس نتهل كني بيا خيسا ولا خيسا بولني بيتو جرا خيسا أقسم بالله أسم بروس قرارا غريرا قرا غريرا خيسا وابرا تاجر مجموعة داد خيسا قرآن قرآن درس داد داد كيفا فيديو داد داد إنما لا الله فيديو داد داد إنما هاتيسنا وهذه ذنب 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 كبير. دي بني halkanii guyyaa gurra kana ifa uwwisaa bulla maa laa yaani keessa oolee bulla yuutuub kana keessa seenna waan addaa keessa filima adda addaa laalla musalsala adda addaa laalla وهذا ذنب آخر. yaa gabrichi rabbii yaa gabricha rabbii badii balleessaa irraa deebi soommanni akka darajaa soommanaa sin tarre qiyaamni soommanaa sin tarre yaa rabbi soommana kanarraa qeebale kadhaabbata kan halkan tokko fatraan goone halkanii guyyaa kitaaba kiyya qara'u yaa rabbii kiyyaajii rabbii kee harka wal qabii kadhadhu anaa fi atis rabbi nurra haa qeebalu warra badii balleessaa irraa toobbate rabbi nu haa godhu warra rabbiin irra dabreef rabbi nu haa godhu warra soommana rabbiin gahee rabbi nu haa godhu jajjabaadhaa wal jabeessaa obboleeyyan kiyya hundummaan keessanuu tanaan isin dhaammadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Egaa yaa bulaa koo yaa jamaa ikhwaani of to'achuu qabnaa qalbii fikraatiin dirree faayidaati islaamaaf addunyaani dirree khasaaraati yoo of wallaalanii hubanneetti na fayyadamnu waashanii yeroo faafiyaadhaa tuun dhufin dhukkubni humnaaf dargaggummaadha tuun dhufin dullumni umrii jiruu keetii tuuduutin dhufini namatti hin fayyadamuun waa taasisu inni gooftichi guddaani عليما حكيما نتين من كهسي يا الله يا رحمن يا ربي نبدا في دين إسلام اتين من كهسي يا الله يا رحمن يا ربي نبدا في دين إسلام اتين من كهسي يا الله يا رحمن حقي يرجون نبو نمل ربي نبزيف kan inni ganama azalii dabarse qalbii ofiirratti imaana magarse amri rabbii guutuuf nafsi yaa cunqurse shayxaan insiif jinni imaanaan buruyse fitnaata mudate sabriidhaan dabarse namni rabbiin ibseef waan ta'u jaamaa ittiin milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد. دامس كأنك أردا دامس كرني تكفآتي دامس كان قصة يرى رسول ربي عليه الصلاة والسلام أرقمت تكو دامس قدي ولي دبرسنا قصة كان أمة صحابة كتانيها سوان نموت هجا تكو كأبي هريرة كيس جرو رسول ربي عليه الصلاة والسلام إلى رفن يوس مال جري جرى سلامني jara ta'anii haasa'u laalanii jarana isin keessaa nama warra azaabaa tokko jira isin kana keessaa tokkoon keessa warra azaabaa jedheen. Bifa kamiin jedheen isin keessaa nama a'oon isaa azaaba keessatti haga gaaraa geettu achi keessa gubatu santu jira jedheen namuu rifate akka bada. Warri hangni taa'ee waliin haasa'u kun namni tokko keessaa azaaba seenaa beekuu waan baay'ee nama rifachiisaati. Abi Hurayra tuqsaa kana odeesse baay'ee rifadheedhe. Garuu haa rifadhuu malee yeroo duraa isin seene jedhan bana nama biraa. Jarri gaaf sun waliin teennu hundaa akka gaariitti laalee jiruu isaanii faana deemuu eegale jedhe. Namoo ibaadaa rabbiitiif amala saalixaa fi waan gaariirra jire hundi isaanii. Hundi isaaniitu tokko du'e jedhe waan gaariirra du'e jedhe aboo sun keessaa rabbi baasee dhaqqabe fiin jedhe kalammata du'e jedhe kaantu du'e jedhe kaantu du'e jedhe yeroon dheeratte yoos maaliif hin jedhe haga naaf namni tokko callaan hafnu takka aboo mee nama kana qajeela ibaadaa isaa laaliif hin jedhe jedhe namtichi kana maqaan isaa Rajjaal ibn Anfawaa jedhaniin warra Banii Haniifarraa dhufee islaame Nama kurnyan guyyaa tokko islaaman keessa jira. Kurnyan san keessa ka irri imaana qabu isa. Qur'aana dafee baratee haffadee ilmii baratee ibaadaa fi salaataa fi taqwa rabbitti seene. Yeroo isaa halkan dhaabatee salaatu guyyaa soomu argu irrifadha jedhe gara tokkoon. Ibaadaa isaan gammada garuu an halaakameef arga jedhe. Ka rasuulli baanu sun ana. Namni rasuulli alayhi salaatu wassalaam a'oon isa azaaba keessatti haga gaaraa geetti jedhe sun ana. Jedhee qiyaasa malee yaadde jedhe rifadhe akka mataa rifataa ture jedhe. Nuga akkasi jiru rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam aakhiraman jedhe. Abubakar Siddiiq filatame. Zamana Abubakar Siddiiq keessa namni tokko bahe jedhe. Ka Musaylamat al-Kaddaab jedhan biyya Banuu Haniifarraa biyya amma Riyaad naannoo Riyaad tana bahee namni kun annabi jedhee himate nabiyyummaa himate. Warroota hedduu nabiyyummaa himate irraa ka irra guddaa isa. Yoos egaa waraana waliin haasawanii dadhabanii waraana itti ergan lolaaf. Waraana itti ergan sanillee osoo waraana itti ergin dura haasawaaf namoota hayyoota ilmii qabu ka aqlii qabu hedduu itti ergan. San keessa rajjaaliin kun jira. Rajjaal ibn Affaa kan itti ergan nama imaana guddaa qabu nama taqwaa qabu nama gosallee namoo gosa jaarsa kanaati Banu Haniifaa innilleen. Namni kun dhaqee akka gaarii gorse. Gorsinaan namtichi Musaylamaan kun horii guddaa qaba. Horii kanatti gannaqe namticha. Hiyyummaa keessaa si baasa. In qananiita. Nama waliin dhaabadhu jedhee. Osoo oofu irraa qeebale namtichi. Maal jedhi jedhee waan takka callaa na gargaari jedhee. Ummata Banii Haniifaa gosa teenna tana wali qabi waan jettuun osoon du'in Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka Musaylamat al-Kaddaab illeen akkuma annabiyyi nabiyyi rabbi isallee ergate ka jedhu dhagaye jedhi ummata kanatiin jedhe. Ummata wali qabee dubbatee kijiba hagas ga'u rasuula rabbi irra kaayee rasuula kennan nuu hime Musaylamaan ergamaa rabbiiti kunoo Banii Haniifaa fudhadhaa jedheen. Jecha inni jedhe kanattuu haasawa guddaa Musaylamaan yeroo hagam haasawaa turerra jabaayedha. Warra duraan shakkii qabu maraa jecha kana keessaa baase. Namni imaana qabu ka muslimaa ka sheekaa guddaan tokko dhufee rasuula rabbiin naan jedhe ana quba qaba yoo jedhe baay'ee dogoggora nama seensisa. Uummanni baay'een ka duraan hin kafaree illee kafaree Musaylamatti amane. Inni waan kana godhe rajjaalii kaantu godhe. Yegga dubbii tana dhagaye dubbiin rasuula rabbii naa galteedha Abi Hureyra. Gara tokkoon hin gammadeedhe. Maal gammade? Ammataa kiyya naga bahuu gammadeedha. Warra azaabaa ta'uu dhabu. Namni rasuulli baalu sun eenyuun naa gale jedhe. Yoos lola guddaa ergame keessatti egaa sahaabaan hunduu keessa jiran Abi Hureyra keessa jiru. Lola guddaa ergaman keessatti lola dheeraa guyyaa ta'ee gara nama 10,000 du'e keessatti rajjaalileen ajjeefamee kufrii sanirra du'e jechuudha. Duuba maal jedhee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khaatimaa nu haa qajeelchu obboloowwan. Wanni guddoon booddeen nama tolu. Hujii miti wanni guddoon booddeen. Hujiin toltee yoo booddeen nama hammaatte bu'aan tokkollee hin jiru. Garuu rabbi hujii teennallee tolche booddee teennallee khaatimaa teenna rabbi nu haa tolchu. Khaatimaa teenna kalimaa laa ilaaha illa Allah Muhammadun Rasuulullah irratti rabbiin nu haa khattamu. Waan gaarii nuhii dalagu jiru. Hujii gaarii irratti, ibaadaa isarratti, salaata irratti, sooma irratti, hajji irratti waan gaggaarii namuu waan irratti du'een kaafama jedhan. Guyyaa qiyaamaa yeroo kaafamtu waan irratti duute san dalagaa kaafamta. Rabbi nuhii bakka nuun hin malle, bakka rabbiin guddaan jiru dhaabatu. Dirree salphinnaa kee dhaabatu rabbiin guddaan achi nuun ajjeesin. Waan ifii jaalatu irratti rabbiin guddaan nu haa khattamu. Wanni guddaan isiisan. Rabbi khaatimaa nu haa tolchu. Waan ifii jaalate rabbi nu haa jaalachiisu. Gaarii rabbi nu haa qabu. Sharrii rabbi nurraa haa qabu. Ilmaan keenya ilmaan diinaa ilmaan imaanaa rabbiin guddaan haa godhu. Haganaaf egaa haga dhaamsitti aanu keessa wal geennu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Raadiyoon madda nageenyaa gaafilee adda addaa kan isiniif dhiyeessuuf karaa salphaa ta'een barumsa akka argattaniif gaafii bifa bareedan isiniif qophaa'u sirnaan akka nu hordoftan kabajaan isin gaafanna. Kun qophii gaafii sagantaan gaafii deebii torbanitti yeroo tokko kan isinii dhiyaatu yoo ta'u, Gaafilee kana haala salphaadhaan kan nu hordoftan karaa WhatsApp, YouTube, Telegiraamaa fi karaa Feesbuukiitiin kan isin biraan geenyu ta'uu isin beeksisna. Raadiyoo madda nageenyaa sagalee hawaasa keenyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota reediyoo madda nageenyaa, akkam jirtan? Bakkuma jirtanitti nagaan keenya isiniif haa baay'atu jecha, kanatti aansuudhaan baga Rabbiin ji'a jaalatamaa fi kabajamaa ji'a Ramadaanaa kanaan isin gahee, shaar mubaarak isiniin jedheen jira. Kanatti aansuudhaan hirmaattoota torbee darbe akkasii gadiiti, inshaallah. Ahmed Bakkajjaa, jiraataa Suudi Arabiyaa magaalaa Riyaad irraa deebii guutuu deebisee jira. Saanii Hasan Aliyyi, jiraataa Suudi Arabiyaa magaalaa Naajiraan irraa deebii guutuu deebisee jira. Muhuddiin Muhammad, jiraataa Suudi Arabiyaa magaalaa Waadii Dawaasir irraa deebii guutuu deebisee jira. Ahmed Ali Yusuf, jiraataa Suudi Arabiyaa magaalaa Riyaad irraa deebii guutuu deebisee jira. Muhammad Ali Yusuf, jiraataa Suudi Arabiyaa magaalaa Riyaad irraa deebii guutuu deebisee jira. Deebii keessanii waliin turtii gaarii qabaadha. Gaaffii tokkoffaa: Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam saayibtichi ulee kenneefi ta'anaansi gidduutti mallattoo haa taatu jedheen, saayibtichi sun kan ulee qabatee du'e maqaan isaa eenyu jedha? Deebiin isaa Abdallaa ibn Hunayniiti. Gaaffii lammaffaa: Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam haadha muumintootaa keessaa ta inni fuudhe keessaa ta ishee durbaa fuudhe eenyu? Deebiin isaa Aishaa radiyallahu anha. Gaaffii sadaffaa: Saahibtichi guyyaa qiyaamaa gaflaan jannata keessa barari'u maqaan isaa eenyu? Deebiin isaa Jaafar ibn Abi Xaalib. Gaaffii afuraffaa: Saahibtichi guyyaa qiyaamaa gaaffii takka malee jannata seenu maqaan isaa eenyu? Deebiin isaa Ukkaash. Gaaffii shanaffaa: Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam isaa amata meeqaa ummaan isaa irraa duute? Deebiin isaa amata 6. Gaaffii deebii kutaa saddeetaffaatti natti isin dabarsaa, turtiin keessan afaan haa ta'u. Gaaffiin keenya guyyaa har'aa akkana jedha. Gaaffii tokkoffaa: Haati ergamaa keenya sallallahu alaihi wasallam eessatti duute? Gaaffii lammaffaa: Dubartiin rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam hoosifte haadha isaa booda maqaan ishee eenyu? Gaaffii sadaffaa: Qur'aanni waggaa meeqa meeqatti nabiyyi keenya sallallahu alaihi wasallam irratti buufamee xumurame? Gaaffii afuraffaa: Makka eenyutu ijaare? Gaaffii shanaffaa: Beeytal Maqdiis eenyutu ijaare? Gaaffiin keenya guyyaa har'aa kana fakkaata. Akka irratti hirmaattanii qooda guddaa irraa fudhattan abdii qabnaa. Maasha Allah, tabaarakallah, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Obboleewwan keenya, beekumsa dhuma hin qabne Rabbi isiniif haa dabalu. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raadiyoon madda nageenyaa gaafilee adda addaa kan isiniif dhiyeessuuf karaa salphaa ta'e barumsa akka argattaniif gaafii bifa bareedan isiniif qophaa'u sirnaan akka nu hordoftan kabajaan isin gaafanna. Kun qophii gaafii sagantaan gaafii deebii torbanitti yeroo tokko kan isinii dhiyaatu yoo ta'u, Gaafilee kana haala salphaadhaan kan nu hordoftan karaa WhatsApp, YouTube, Telegiraamaa fi karaa Feesbuukiitiin kan isin biraan geenyu ta'uu isin beeksisna. Raadiyoo madda nageenyaa sagalee hawaasa keenyaa. Alhamdulillah, faaruun kan Rabbii keenya, bananni TV raadiyoo madda nageenya, sagalee ummataa waliin ifaa fuuldurri keenya. Alhamdulillah, faaruun kan Rabbii keenya, bananni TV raadiyoo madda nageenya, sagalee ummataa waliin ifaa fuuldurri keenya. Bismillah, maqaa Rabbiitiin an kaasa, yoo Rabbi fedhe waa madda nageenya haasa. Dammaqaa yaa sabaa maaltu si raffisaa aduwwiin si diiguuf shira sitti baasaa shirri isaanii sharrii beeki yaa lammii keenya sagalee uummataa waliin ifaa fuuldurri keenya miidhagne osoo hin taane miidhamne as geenye roorroo waggaa dheeraa ukkaamamne teenye wallaahi hin jiru rakkoon nurra hin geenye. Wallahi hinjiru dhibee nurra hin geenye osoo maddi nageenyaa dhufee biyya hin geenye ammas rarraanee jirra laata yoom lafa geenya sagalee uummataa waliin ifaa fuuldurri keenya. Alhamdulillah faaruun kan rabbii keenya bananne TV raadiyoo madda nageenya. Sagalee uummataa waliin ifaa fuuldurri keenya. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo keessummaa keenya waliif fullaanee jira. Keessummaan keenya kun toora gubbaa jira gaa'e. Boleessa keenya dura taa'aa garee qeerroo wallooti. Itti asimannu walumaan. Aloo salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Abbaa Umar. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam nagaa fayyaa jajjabaatu guutuu Ramadaan si laafama obbo lafaa si dhaha. Nagaalatti Ramadaan inni bara kanaa roobaan eegalee kun alhamdulillah qabbanti isheenee jira. Akkas egaa biyya keenyas roobaan haa eegalu jenna gaa insha Allah galatoomii madda nageenyaa irratti nu dhiyaatu keete ulfaadhu. Ayyeen aseeruu keetina keessa ulfaadhu gaa iddoo yeroo kanallee hedduu kana wal dhabnee jirra. Yaa mashkuuruma adda addaatini. Baga nagaa waliif fullaan. Insha Allah ulfaadhu galatoomii sirriidha haala nu keessa jirrutu hedduu burjaajofnee nu burjaajessan beetee gaahee warroonni gizee harka maratee taa'u sama waan soqolatee ka'e fakkaata mee kanarraa hin siyaame guyyaa har'aa beetee warroonni soqolatan kun maali waan jedhu uummata keenya addatti baafnee yoo lafa keenyeef irra bareedaadha. Garee qeerroo walloo jechuu akka nama tokkootti annin beekaa gareen qeerroo walloo kun yeroo diinni nu weeraree qofaa miti kaleessas dheengaddas fakkeenya garee qeerroo walloo garee warraaqsa sabaa akkasumas jaarmiyaa ijoollee biyyaa wanni kun gizee ma lafa taa'ee jira waan har'a diinni nurra jee soqolatee lafaa ka'ee miti beeyte. Kanaaf ga'aan akka hin beekutti garee qeerroo walloo kanan keessa jirallee yaada tokko tokko walii mari'ataa turre amma yeroo agarru qeerroo walloo jedhanii bakka adda addaatti lafaa ka'anii jiran jechuun maa walii qabanii uummata keenya gargaaran jechuu miti. Namoonni hedduun akkasitti baay'ee burjaajee jira. Ogaa dhageenyu bakka bakkatti numaahu sarraafaan akka dhuunfaatti hedduun qabamallee ni jira kan eessa eessa akka dhufee waan jedhamullee hedduu takkatu jira. Bakka adda addaatti gareen adda addaan hidhamee jechuudha. Mee kanarraa maal quba qabdaati? Waan kana quba qabda waliin hojjechaa jirta moo ka durataa garee qeerroo walloo tokkotti moo waan kana quba qabda maali wanni kun mee uummata keenya ifa godhe? Ayyee galatoomii wanni kun dhugaadha. Wanni har'aa gamtaan dhokan hundinuu ifa bahaa deemu jira. Wanni qeerroo walloo akkati baantu qeerroo walloo kun turaadha. Hedduu tajaajila zabana duraa rakkinni bakka rakkinni jiru odoo aanan hin ta'in odoo aanan qooduu hin ta'in gaafa walii isheennee beellama isheennee walii kakannu bakka rakkinni jiru haa qaqqabnudha. Zabana duraa rakkinni arxummaa keessaa ijoollee kana karaarraa dhabdee irratti rakkinni tokko tokko gadi deemee bira hin dhaabbanna. Ijoollee baateetiis kan affaar gabara saddeemoo bira torba lole kanaas amma dandeenye bira hin dhaabbannaa yaadaniis qabeenyaniifi inni kuni hin dhufa jennee yaaddannee gaafa lola dura bara darbe bara lama dura ani nama abduun bakka siija tana jira gaafsanis mana hidhaa nama mana hidhaa jiru hedduu bu'aa fidaniifi ture na duratti bara lamaan duratti jecha warra mana hidhaa jiru gargaarsaniis deeggaranii hedduu baay'ee mul'atee ture amma immoo sanii asitti gaa warra baateetii fi ijoollee arxummaa keessatti rakkinni tokko tokko irra gahu bira dhaabbatuudhaan baadan isheenis hedduu tattaaffii goonee turre. Haa ta'u malee gargaarsi kun hin dhufa jee namni yaaddatee hin jiru tokkummaa qeerroo walloo inni garii ogaa naqanii lifti dhaateetu bahaa amma yeroon gargaarsi tokko kun dinga kun dhufnaan odoo bakka tana ofii bakka tana ofii isheen kan jiru sirrimatee jira. Akka ati baantu inni immoo sarraafatiif hedduu qabamee namuma biyya biyyennu kan lammeeffaa uummata kutaa 11 deemanii kan 500 illee fuudhee jira namuma biyyennu ogaa dhageenyu. Kunilleen ganduma kutaa 11tuun hime garellee qofatti ijaaranii tattaaffii adda addaa godhutti jiranii kanallee gaa'inuma quba qabna. Nu immoo wanni kun hin dhufa jennee sila oofutti hin jiru, tokkummaa uumutti jirra. Warri baateedha haa galatoomuu. Isa tokkummaa keenya wajjin cimsinee koreen teenya koree isaanii waliin dalaguu eegamtee asi amma waan kanarratti baay'ee baay'ee seenaa ajaa'ibaa dalaguu jiranii. Horii isaanii kenname tokkummaa qeeroo wallootii 1,000,000 kennanii silaa walumaan biyyannaa. Amma deenggadda jaarma ofirraa 200,000 nu dabarsanii. Ijoolleen tibaatee kun wanni isaanii waan isaan irratti galii galillee as dabarsanii gargaarsa walloo dhaabbatu jira. Lolli itti jiru kunuu seenaa tokko tokkummaa jaarritu kana fide malee namni har'a 1,000 sii kennu hin jiru. 200,000 fi 1,000,000 dhiisi. Maal kenna kunoo addattuu garee ijaaratanii utaaluu jira. Waan kana nu dinqeetti gam keessan kana dhufnee barra hayyee itti hofe. Miliyoona gaafa amma sababii midhaan saniitiin qillee wanni boombisaa midhaan nyaateen 2,000,000 argatanii ture. Kan odoo waggaa durallee aanaa hunda taa'e isaanumaa kennamu jedhamee murtaa'ee fi dhihana ofirraa 1,000,000 ilmaan wallootii kennan aanaa jahaa jecha isaan gaa torbeessadha. Horii sanii bakka lolli jirutti qoodnee waan godhamu hin goone. Egaa kana kana hin jennu. Ammallee 200,000 kun osoo nuu kennanii hojiirrallee gara ooshinaa nu gahee jira. Haa galatoomanii tokkummatu kana fide. Lola dhiyeengaddaa kana daangaarraa buqqaan ittiin tajaajilaa jedhanii ammas jaarmiyaa ijoollee biyyaa kajoo garee isaanii yookaan afooshaa isaanii kanarraa sinii kaffalan jechuudha akka tokkummaa qeerroo wallootti. Afooshaa ofirraa 200,000 nuu kennanii amma waan irra ooshinuu silaa kana walumaan agarra. Karaa ta'een shamarroonni isaanillee odoo ishiin aanaa 100 kennitu 1,000 malee kennitu. Akkanatti warri baateedha odoo lola kee jiru nu gargaaruudhaan baay'ee baay'ee hawaasa keenya gammachiisee jira. Maashaa Allah. Nu haa ta'u malee nu tokkummaadha kan barbaannu, maallaqaa miti. Maallaqni yoo boru argama, tokkummaadha. Warri biyya adda addaa Ameerikarraa isa ijoolleen gaggaariin namni hedduun walloo bira dhaabbatuudhaan hedduu kan beekamu jira. Kana kanan jennu haa ta'u malee ammallee obboleeyyan keenya bakka jiranii birmachuun ittuma jira. Birmachuu tana affarra deemee warri borgeejjessuu deemu sinuma jiraan jedha. Okay, abbaa Umar galatoome. Mee warroota soqolatanii har'a ka'an san kalee ogaa kadhannee kunoo ammaan dura akkuma jette liftii qabatanii fiigan jette. Warra saniin mee maal jettaan? Warroota na qabaa ganna dhiisaa jiru saniin maal jettaanii? Yoo barbaachisaa ta'e gareen qeerroo walloo ni jira. Yoo barbaachisaa ta'e ammallee gareen warraaqsa sabaa ni jira. Yoo barbaachisaa ta'e gareen ijoollee jaarmiyaa ijoollee biyyaa kan jiru baatee ni jira. Kana irratti hundaa'anii ammallee dandeettii qabanii fi ogummaa qaban dinagdee qabaniin qabanii kana bira kunuunsuutu irra caalamoo yookaan immoo addatti fiiganii soqolatuu kun immoo bu'aa kasaaraa maal akka fidu mee maal jettaan kana irratti isaanii? Kana irratti wannan jiruuf tokko nama salaatee namni jannati hin bu'u. Tokko bona namaa qotee maasaa qiqqidii godhee kottaa facaafadhu namaan jedhu hin jiru. Qeerroo walloo gaafa lifti dhaatan san odoo kee ta'anii bakka tana ammaas hoggonanii mul'atuu danda'an. Namni inni tana dura taa'uutti jiru tokkummaa oofutti jiru odoo taa'uu amma soqolatanii gargaarsi aalamaa maqaa qeerroo wallootiin dhufe nutu abbaatti isaa gadi baanee nama filannallee kan jiru jira. Kuni wooma akkanumaan ammaa sarrafamuudha. Wooma darbe irratti ammaa seenaa isa darbe ofitti dawwoo ta'e malee ani bu'aa qabaaf natti hin fakkaattu. Kana immoo dhiisanii inni darbe darbee tokkummaadhaan akkamitti deemna odoo lifti dhaatuu hin ta'in akkamitti biyya teenya sana hoffoshinaa biyyoon teenya rakkina jabaa kee jirti odoo jedhanii yaadanii san turre bu'aa fidaaf jedhee yaada nama waan akkanaa dalagutti jiru. Ulfaadhu galatoome inshaallah. Yoo barbaachisaa ta'es immoo mala qabanii fi dandeettiitti qabaniin illee hafooshaa ijaarratanii uummata keenya biratti illee isiniin illee waliif firoomanii yoo hojjetan barrakkoo hin qabu beekte. Isaan kun sarraafana kaantiin seeraan alaa akka hin taanetti osoo sossoo'uu qabame waan jiran kanatu baay'ee nama yaaddessa. Biyya keessatti waan si ajaa'ibu hattuun tokko tokko ni jira. Warra buqqaane jedhee uummata buqqa'e kanatti makamee midhaanii fi zayitii osoo fudhatuu qabama waan jedhamu tokko dhageenya beekte. Gaaga'amni gabayaa keessaa jaraaf haala mijeessa ka jedhan sani mammaakti beekte. Waan akkanaa kana deema rabbiin uummata keenya irra haa qabu waan baay'ee nama ajaa'ibu. Egaa hangas jennee raawwanne gargaarsi ijoollee Harargee irraa manduggoo wallootti kennamte akkasumatti illee ilmaan sikkoo mandoo illeen ijoollee baalee illeen akkasuma manduggoo filanii kennanii manduggoo san keessaas illeen akka nama tokko jirta waan jedhan tokko dhageenya. Wanni suni akkamitti walitti qabamee isin harka seenuu danda'ee? Ka seene hoo meeqa? Isinoo akkamitti irraa fuutan waan kana amma hoo sadarkaa kamirra jirame kana ummata keenya yoo ifa goote bareedaadha. Ayyee, kuni gaafidha. Wanni kun amma koree irrattis ka'ee saasamutti jira. Horiin kun obboleeyyan keenya warri amma horiin dhufe kun koree qeeroo walloo kee jira, atilleen keessuma jirta. Warri gargaarsa gootan hulaan banaadha, qeeroo walloodha waan amata dheeraa lakkoofsisee. Waan gargaarsa kana jee dhaabbatee miti jennee hunda agarsiifnee jirra, garuu warrumti tokko tokko garee hidhee akka dhageenyutti gareen hidhamee achirra labsi godhamee Harargeen Baalee hin dhufanii, warri naannoo 11rra namni nutti dhufa keessummaanii gadi kottaadha waan kana qeeballaa dhugaa jedhan. Anis akka walloo tokkotti dhaqeen jira. Ijoolleen ammoo kan labsitee kan jiillerraa dura ta'a godhannee akka aanaa jiilletti Riyaad irraa wakkalameetu nu labse. San immoo nu walloo guutuu dhufa jennee dhanne dhannaan warri walloodhaa hin dhufne. Ani gaa aanaa jiillee gamtaan ta'e achumatti jira. Nu lakkaa'ee horii hoodhaa jedhanii 45,000 warri Harargeedhaa gumaachee jira. Akkuma jette Riyaala 45,000 moo? Riyaala 45,000 harkatti kennanii jiranii. Abbaa gadaa fidatanii manduggoon isaan ati taqriiba nama 30 darban namni dhufe. Boleeyyan keenya dirmatanii dhufanii hoggaa dhufan gaafii isin aanaa torbatu jira moo ganda tokko jira jedhaniiti sun gaafanne. Anis ammoo ganduma jiillerraahi akka dura ta'a qeerottiin kanan dhiyaadhe. Yaannan nama nuu fila hoggaa jedhan anaan na filee obboleeyyan keenya kayyatiis jedhanii na kaasanii, nama tokko ammaas abbaa waboo kaasanii, dooyyos kaasanii, nama sadii kanatti horii kenna jedhanii nutti kennanii. Baada nutti kennanii dhaamsa dabarfadhe. Ani hoggaa sanigaa walloon hin jiru, isaanis hin gaafanne, anis ammoo yaada ibsuun nan barbaachifne. Obboleeyyan keenya ka horii kennanii nama lama lama gama lamman irraa nama afur naa kennaa gahu, waan kana atilleen kan dalagi jettan taate akkasitti malee ani waan kana isinirraa fudhatu hin ayyamu jeen hoggasuma dabarfadhe. Baay'ee waan kana barbaanna jedhanii, waan amma addunyaan teessan bakka geessu geessu namni keessan nu bira hafuun qabu jedhanii walii taanee horiin suni fuudhamee akkanatti harka manduggoo jira. Baadasanii dubbiin koko kaa'ee hoggaa guddatee horiin kun akka gandatti kennitammoo akka wallooti jedhanii hoggaa gaafatamanis koree keenya keessas jiru lakkiin akka wallootti kenninee jedhanii wanni sun akkasii danqaramee jira. Furmaanni isaa silaa har'a turee borutti dabarfamee borugaa waan dubbatamee irraa haasawu ganaan dhaga'u jira. Kan ijoollee Harargeetii fi kan Baale. Baale walumatti bakkuma takkatti kennanii? Adda addaan kennanii. Isaan Harargeedhaa 45,000. Isaan warra Baalee Rusiidhaa 18,000. Duraanis gara 100,000ti biyyatti ergine jedhanii miidiyaa irratti illee dubbatamee jira. Gargaarsa adda addaa godhanii jiran. Nu biratti illee warri kennatee jira Rusiirraayi. Harargeerraayis namni nu biratti gumaachee baay'ee jira kan walitti gurmaa'ee fide jecha. Okay, galatoom, ulfaat. Wani xiqqoo takka haasaa keessatti danqaa ta'ee har'an taane boruu darbeetti. Egaa akka walloo waliigalaatti tahee warra duraan irraa fuudhe santu akka aanaa jiillee dhummugaa ta'ee dura dhaabbate moo maaliif akka sooddoo wanni kun furamee akka waliigalaatti akka hiramu maaliif hin godhamne? Rakkoon jiru maali jettee yaadda akka nama tokkootti? Rakkoon hin jiru. Warri aanaa jiillee manduggoo fuutes rakkina hin qabdu, garuu obboleeyyan keenya warra Harargeerraa filame ji manduggoo dabalatanii dubbii qilleensa irratti odoo hin ta'in gatteenyee kara fakkaatu qabnaadha. Yoo aanaa tokko kan kennamu ta'e aanaa tokko warri walloodha irraa dhaabbatu, yookaan wallootti jedhamu taate akka wallootti isaanis qooda nu wajjin fudhatanii horiin isaanii bakka isaan kajeelan waan ittiin goonu wal mari'annee waliin xumuruuf taa'u jira jecha waan kanaan jirra. Malee waan rakkoo garaagaraa yookaan namni waan jallisuu barbaadu miti, yaaduma ganaa irratti walii galuudhaaf gatteessanii marii isin barbaachisa jechuudha. Malee rakkinni amma hedduu tanaan horiin kun hin badaganii qalbii nama daakuun qabu, horiin akka manduggoo jira. Galatooma, galatooma, ulfaadha, jazaakumullahu khair. Gama mee kallattii biyyaatiin si dabarsa. Egaa hangas jettee warra biyya kana keessaati. Warroota tokko tokko agarraa yoo agarru warroota biyyoota ammaa biyya keessa jiranii. Warri biyya keessa jiran kun yoo ilaallu Gargaarsi kun namoonni hedduun garee konyaa keessa wali qabameera, gariin immoo lola saniin sababa gara gammoojjii gadi baqataniirani. Inni loon qabus loon isaa qabatee gara yaa'aa baqatee jira, gaan gara muka jalaa baqatee bakka adda addaa jira. Warroonni gargaarsa jedhan biyyoota lixaa kana keessatti ta'e baha biyyoota amma Eeshiyaa nu keessa jiru kanas ta'e namoonni gargaarsa wahii godhan dhaqanii midhaan achiin buusuun duratti daataa san dura qopheeffataan jiran dhugaa waan tokko tokko dhageenyu. Kanarratti mee maal jettaan uummata saniini? Akkasumas immoo uummanni keenya yeroo ammaa kana maal godhuu qaba? Kunoo yoo dhageenyu meeshaa foorjiitii waan adda addaa firee jechuu kan amma diina ittiin ofirraa ittisaa turan sababa lola kanaatiin namoonni hin taane akka waan uummata keenyatti naqanii gurguranii uummata keenya hedduu kasaarsisaa jira waan jedhamu tokko odeeffannoo hedduu dhagahaa jirra. Kanarratti mee uummata keenya maal jettaan ati qabxii kana lamaan irratti? Qabxiin duraa inni amma gargaarsa nama walitti qabamee bakka takka jiru malee, loogoo tahee sanbatee tahee nama walitti qabame malee, nama isaa mana ganda namayyoo jiru nama maalii jiru hin kenninu jedhan kuni kaxa. Namni walirratti garagalee addunyaatti ishii qabuus bobbaafatuu qaba. Ishii sanii gad dhiisee daarii maasaa ofiitti dhiisee walirra garagalee midhaan kana kajeeli taa'e jechaan ani kaxaan jedhanii midhaan warra manaa buqqe galdi ganda beeka. Axaayirra, gubbawwaachurra, isbiyyarra, bariisisarra nama buqqee asuma teenyetu hin beenna. Ganda buqqee san bakka jirutti mangistiin iddoo hoggaanamii rakkatee leentu jirtu maabarii baabarii biyyeeta akka gootiitiin barreessee kenna. Barreessanii kennuu qaban malee dirqama midhaan kana fudhatta kotta dallatti ijaarametti galii. Kun duuriyyeedhaan uffannaa carqii dullatti kaayyuu guuruu jechaadha malee odoo barruudhaan waan deeman taate hattoonni wayyaalan kararra deemtu midhaan sababii isaaniitiin ergamu nyaatuun fudhatuun hin jiru ture. Kana sirreessuu qaban. Namni yookiin akka maabarii ofiitiin yookiin akka gooxitiin barreessee bakka jirutti midhaan isaa kennuuf guyyaa waamicha godheeti gaafa akkanaa gargaarsi keessaniin dhufa kottaa jeenii barreeffatee yoo kenne namni walirratti dacha'ee idilee harka namaa eeggatuun rakkina qaba. Harka namaa eeggachiisurra bakka jirutti barreeffamee warreen buqqaatotaa kennamuufii qaban jedha. Ulfaadhu waan dansaadha dhugaa baanta. Namni beetee dhaqee tanan akka biyyaa gaaddisa jala taa'ee gargaarsa eeggata yoo jedhu namni lukkuu qaba, hoolaa qaba, re'ee qaba, loon qaba kan harkaa baduuf deema, harkaa du'uuf deema akka dibaantu sirriidha. Namni onaa jira biyya keenya yoo laalte akkasumatti nama manni mana nama qabu jira, nama gootaraa qabu jira, nama gammoojjiidha, mana qabee caffaa mana qabu jira. Sosoobuu danda'a jechuun namni sirrii baanta. Daataan kun waliin qabamuu qaba akka itti baantu. Warroota isaa meeshaa foorjiitii waan garaagaraa uummata keenya ittiin gowwoomsa kana uummanni keenya akkamitti ofirraa eeguu qaba? Warroota immoo xiyyiitii foorjiitii gurguru warri bitu suni masuula ta'uu qaba. Namicha irraa bitu beekuu qaba. Yoo xiyyiitiin sun waan hin dukkaane ta'e namni sun ofumaafuu aduwwi maallaqa san funyaan qaban irraa fuudhuu qaban. Warri immoo maallaqa gatii rasaasa takka gatii dur bitamtu oliis nan dayya jee heera manduggootiin qaxaamee malkaan ormaa itti murteessuu qabdi. Maaliifin yeroo tana yoo ofillee gadi baasee namaa kennuu dadhabe warri sila naggadu sun meeshaa san namaa qopheessuu qaba. Gatii dabalatuudhaan gatiin saniin gurguratuu qaba. Meeshaa immoo hin dukkaane namatti kennee namni lola dhaqee akka fashalu kuninuu jaraanuu wal quba qaba jechaa nama shakkisiisa. Akka xiyyiitiin dukkaane itti nuu kennaadha. Xiyyiitii qabna jedhanii dhugaa dhufan akka fedhu jee hidhoo biraas nama gasha. Warra xiyyiitiin naggaadee ta'ee fuudhuun of eeggannoodhaan fuudhuu qaba. Waan akkanaa fidee dhufnaan xiyyiitii san duratti naqanii maallaqa san funyaan qaban irraa fudhatuu qaban hanga warri biyya. Ulfaadhu obboleessa keenya Abbaa Umar Durataa garee qeerroo walloodha. Ulfaadhu meegaa wani na hafeeru jiru yoo jettee carraa sii haa kenninuuti uummata keenyaaf ergaa waan dabarsachuu yoo qabaatte. Eegaa anillee carraa gabaabduudha sirra seenfisiiseen jira. Wanni godhuu qabnu warri biyya alaa waan waa hedduu tanatti waa milisinaa fi waan mataa ofii tolfannaa dhiisee biyyoo walloodhaa rakkina jabaa kee jirti. Ammallee lolli maddii kaleessallee maddii caffaa kanaan eenyu jira jedhanii walitti dhukkaasa kana gamaa gamanaa dhahanii jiranii. Rakkina axaayyittis amma biyya hilii kan mootummaa hedduu ta'a malee gamaa gamana taa'ee wallaaluu jira. Guyyaan dukkaatu gamtan biyenne jira immoo soomanaa kana hedduu baay'ee warri Yahudaadhaa kun uummata Islaamaa kana dororuu gamta deemu. Warri masgiidatti illee salaatu biyya Itoophiyaatti masgiida akkanumaan sheenee salaatu odoo hin ta'in taraayii ta'us ashkara ta'ee taataaqii gandaa ta'ee Ajjaabii godhatu malee masgiidallee of dagatee sheenuu qabuun jaa jarri ganda waliin jirra kan hin baqatiin gandukee jiru jira namni tokkichi nama meeqa dororu jira masgiidattillee of eeggannoo jabaa warri Itoophiyaadha warri Walloodha of eeggannoo godhaa jechaan qabaa. Kan biraa immoo waan ofii ofitti hin gorru dhiifnee Walloo tana akkamitti diina jalaa baraarraa manni namni keessaa baqate baqate mana isa hafe isan gubatin akkamitti gubaturraa ooshina akkamitti gandinni hafe akkasuma jiru tahee isuma silatti bakka ofiitti buqqee bira dhaabbannaa hundi keenya mataa mataatti yoo fayyaannu ta'e diinni nutti waan nu godhu hin qabu jedhee yaada. Hundi keenya hanna ishii ofiifitti nu dhiifnee beekuma tokkorratti tokkorratti waa oofa jecha dhiifnee Walloo tana akkamitti of jecha garatti isin dhalattuun jabiyyuun hunda warri biyya Arabaa jirtanis Robbaa jirtanis ilmaan Walloodha wal bira haa dhaabbannu dhaamsa kiyya. Hayyee ulfaadhoo maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo madda nageenyaatiin kabajame ulfaadhu siin jenna. Galatoometiin aseeroo keetiin nagaan nu buliga. Gammachuu gammaddanii boodan lamuun gaddine jannata rabbii bareedaa sana walii hawwine. Asmaraa facaafataa jirra sanyii khayrii darbine milkoofne kasarreen keenya gaaf hojii keenya argine. Akka rabbiin irra nu dabruunu sirra walii dabrine adiifama walii godhaa hundi keessan akka jibbaan hin margine. Dachee jibbaadhaan margaan tokkolleen argine shayxaana insi jinni ka jidduu keenya seene. Gidduu keenyatti sharri malee khayriin argamuun feene yaa kana keessa qabriin isaa rabbiin. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya sagantaa keenya guyyaa har'aa wal duraa boodaan isin biraan geenyee jirru isinilleen itti gammaddaniirtan jennee abdii qabna. Kanneen haga ammaan waliin turtan galatoomaadha. Sagantaa keenya guyyaa har'aa wal duraa boodaan kan isin biraan gahaa ture ana Muhee Callaa gama oduutiin kan waliin ture obboleessa keenya obsaasanii kaanillee sabboontuu Wallooti. Egaa hordoftoota keenya sagantaa keenya guyyaa har'aa kan asumarratti goolabuuf deemna. Isinilleen akka itti gammaddan abdii qabna. Sagantaa birootiin aga walitti deebinutti Ramadaanni kun Ramadaana khayrii nuuf haa ta'u. Ka rakkataan keenya keessatti furamuu, ka hidhamaan keenya hidhaa itti bahu, ka waa barbaannu keessatti milkoonu rabbiin nuuf haa godhu jecha insha Allah haga torbanii walitti deebinutti wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Eenyu namni narraa dhugu eenyu namni narraa nyaatu ji'a namni of dagate obboleessa saflaatu ji'a khayriin qubatu ji'a sharriin fagaatu ji'a rahmanni rabbi isa keessa baay'atu halkanii guyyaa khayriin bani adam gara sami ol yaatu maal qopheeffatte gaafii ji'a kana keessa gaafattu. Ijannoo khaaligatti dabareedhaan galfattu wallaahi qulqulluufna nagaanii ta'uu baannaan maqaa qofaanii kadhannaan yaqiinaanii ji'a kana keessa kulli waan addeef argattu argachuu malee dhabaanii isiniin galchi rahmaanii isa kadhannee mootiin guddaanii itti nuu dabalee kee maqaa rahmaanii addunyaa galanii akiraa jannataani. Alhamdulillah rabbi shukriin keeti dachanii kanu geette waggaanii. Itinuu dabalee kee maqaa rahmaanii addunyaa kananii akiraa jannataani. Ana dhufuu Ramadaana. Ana dhufuu Ramadaana malee ergaan kiyyataana. Ergaa guutuu qabannee booda waliin dachaana. Assalaamu alaikum asumaan gargar baana. Wanni walitti dhaamannu du'aayin nun dagatinaa mana keessattuu warri dhaabbatan quraanaan paayileetonni xayyaara jannataate shufeera taatanii isinuu dabalii kee maqaa rahmaanii addunyaa kananii akiraa jannataani. Alhamdulillah rabbi shukrii keeti dachanii kanu geesse waggaanii ittinuu dabalee kee maqaa rahmaanii addunyaa kananii akiraa jannataani. Yaada muraada qabnaa ni beeytan hundi keenya kanaaf khaaliqa guddaa walii kadhataa teenya. Galma karoorfanne qabna karaan ta'us fageenya gargaarsa khaaliqaatiin malee bira geenya. Nimilkaaha imalli keenya wal duuba du'aa'iin wal yaadannaani hammeenya jidduu keenya irra walii tarraani yaa rabbi obboleeyyan kiyyaa muraada guuti jennaani walii boonne imimmaanii walii kadhannaan qalbii jabuudhaani inda dhahri lghaybitti ni qeebalama du'aa'iini kanaaf obboleessa kee yaadadhu milkaa'uu barbaannaani sababa isaaf kadhattu siif kadhatti malakaani kanaaf walii kadhadhaa dhiiraa fi dubartiidhaan osoo hin tarre ramadaanni ittinuu dabalii kee maqaa rahmaani addunyaa kananii aakiraa jannataani. الحمد لله ربي شكرك جلجلي كانوا جيت وقاني اتنو دبليك كيمك الرحمن الدنيا بلدي آخرة جنتان الحمد لله ربي شكرك تدجلي كانوا جيت وقاني اتنو دبليك كيمك الرحمن الدنيا كندي آخرة جنتان.